Yaadattan torban darbee mootummaan ida'amuu keenya hojiiwwan ce'umsa olaanaa fidan irratti xiyyeeffatee hojjetaa ture keessaa tokko hojii ashaaraa magariisaati. Hojiin ashaaraa magariisaa kun immoo keessattuu cabiinsa kanaan dura ture. Madaalliin haala naannoo dhibee, bokkaan nurraa fagaatee, gammoojjummaan babal'achaati kan ture. Kun immoo oomishaaf oomishtummaa keenya sadarkaan inni itti miidhaa dhufe, akka wabii nyaataa keenya mirkaneeffanne rakkoo hamaa keessa nu galchaa ture. Isa kanarratti hojii guddaan waggoottan darbe akka naannoo keenyatti kallattii kana giddu galeessa godhatamee hojjetameera. Hojii hojjetame kanaan karaa biqiltuu biliyoona 28 ol akka naannoo keenyatti waggoottan 7n darban dhaabbatee jira. Ganna baranaa kanas immoo biqiltuun biliyoona 5.3 dhaabachaati kan jiru. Guyyaa har'aa akka Itoophiyaatti namni hundumtuu walitti bahee guyyaatti biqiltuu dhaabudha. Adeemsi kun kaa naannoo keenya keessatti jijjiirama gurguddaa sadan tokko fidee jira. Tokkoffaaf inni dura ilaalcha irratti. Kanaan dura aadaa keenya, safuu keenya gadaarraa fagaannee uumama faana akkaataa ittiin waliin jiraachaa ture rakkoo qabaachaa ture, inni sun bu'uura irraa jijjiirama guddaa fidee jira. Kanaaf isarratti biqiltuu qopheessuu, biqiltuu dhaabuu, biqiltuu kunuunsuun aadeffatamaa dhufee jira. Kuni ce'umsa guddaa fi bu'aa olaanaa itti fufiinsa dhimma kanaatiifis jijjiirama guddaa kan fidudha. Tokko kana. Kan lammataa jijjiiramni guddaan dhufe uwwisa bosonaa naannoo keenyatti 17% irra ture. Kun kara 29tti guddachuu danda'ee jira. Kunis jijjiirama guddaa, ce'umsa olaanaa kan itti arganne. Kun yoo jabaannee irratti hojjenne kara fuulduraatti misooma naannoo keenya jiru keessatti, jiruuf jireenya uummata keenya sadarkaa olaanaatti ceessuu keessatti, madaallii haala naannoo eeguu irratti hiikoo guddaa qabaata. Inni kun isa lammaffaadha. Inni sadaffaa fi dhimmi murteessaan dhimma oomishaaf oomishtummaa faana wal qabatudha. Bokkaan haala gaariidhaan galata Waaqayyoo deebi'aa dhufee jira. Kana alatti immoo biqiltuun bunaa, biqiltuun shaayii, biqiltuun kuduraa fi muduraalee hedduun dhaabbatanii jiru. Haalli qilleensaa fooyya'aa dhufee jira. Kun waliigalatti oomishaaf oomishtummaa keenya sadarkaa olaanaatti guddisee jira. Wantoota gurguddaa sadan kana irraa fayyadamne irra. Kinoo akka har'a ammoo asitti argitan, asii aanaa Fantaalletti xiqqoo gammoojjummaa qaba. Horsee bulaan naannoo kana jiru xiyyeeffannoo kennee eegumsa naannoo irratti akka hojjetuuf waggoottan darbe hojiin hedduun hojjetameera. Bu'aanis argamee jira. Har'a asitti kan biqiltuu guyyaa tokko kan akka biyyaatti miiliyoona 800 dhaabuudhaaf karoorfame san asitti uummata Karrayyuu faana dhaabnee jirra. Kun immoo kaa gahee guddatee jijjiirama guddaa haalli itti fidu, jallisiiwwan as keessatti aanaa kana keessatti hojjetamaa jiran horsiisa cinaatti oomisha adda addaa irratti akka uummanni naannoo kanaa ce'u gochuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Uummata aadaa safuu olaanaa qabudha. Oromummaa uummata tiksee asiin ga'edha. Aadaan isaa baay'ee guddaa kan ta'edha. Isa keessatti hojiin gama kanaanis hojjetamaa jiru immoo jiruuf jireenya isaa sadarkaa barbaadamutti ceesisuudhaaf dhimma hiikoo qabudha jechaadha.